فين اشتغل اول؟ جوردان. كم سنه؟ 3 سنة. 3 years جوردان. بعدين لبنان. how many years لبنان؟ 2 سنة. 2 years لبنان. بعدين بحرين. بحرين كم سنه؟ 2 سنة. 2 years بحرين. بعدين قطر. قطر how many years؟ 2 سنة. 2 years قطر. بعدين عمان. كم سنه؟ 2 سنة. 2 سنه 2 years عمان. بعدين سعودية. السعوديه كم سنه؟ 7 سنين. waggaa 18 guutuu biyya arabaa hojjettee garuu homaa takka duwwaa taatee jennaan gara biyya arabaatitti ammas deebitee dhufte. Kuni shamarran biyya arabaa keessattuu galaa deebi'aniif waggaa 2 galaa deebi'an akkasumas as taa'anii ji'a 5 hojjetanii manni naaf hin taane jedhanii jijjiirrataniif ergaa guddaa of keessaa qabaa jechuudha. Ashama harka fuune kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya. Nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti Waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kooti. Egaa warroonni mana keenya haarawaa taatan laayik, sheer, sabiskiraayib gochuun gara maamila keenyaatti dabalamuun maamila viidiyoo yeroodhaan asirratti darbu nu wajjin hordofaa isiniin jedha. Egaa akkuma jalqaba irratti argitan jechuudha. Waggaa umuriin ishii waggaa 35 jettee waggaa 35 kana keessatti biyya arabaa waggaa meeqaa hojjette yoo jettanii waggaa 18 hojjette jechuudha. Yeroo kanatti umurii waggaa meeqan biyya akka baate beektu umurii waggaa 13 yoo taatu biyya arabaa dhufte jechuudha. Argitanii waggaa 13 hundaafuu herreeggattanii argachuu hin dandeessu. Umurii ishii sa'aatii kanatti waggaa 35 kan biyya arabaa hojjette immoo waggaa 18 jechuudha. Kanaafuu umurii waggaa meeqan biyya arabaa dhufte jettanii herreeggatanii irra ga'uu ni dandeessu jechuudha. Inni as keessatti wanti viidiyoo kana fidee fi ammallee immoo waggaa 18 hojjettee duwwaa 00 baadoo ta'ee ammallee jireenya biyya arabaa kana itti deebitee amma biiroo keessa jirti. Yoon akkana jedhe na fudhatu hojii nan argadha waggaa dheeraa waan nu jedhe hojii nan danda'a jettee haala kana yoo dubbattu ishii immoo kaameraa waraabu jechuudha. Argitanii carraan keessan har'a waggaa 35 jechuun amma carraa waggaa 10 malee hin qabdu jidduu kanatti gaa'ela ijaarrattee ilmoo godhachuuf. Mee biyya arabaa yeroo kam hojjetti? Yeroo kam asii galtee immoo heerumtee ilmoo san argatti? Mee herreegaa jidduu kanatti umuriin keenya haala kanaan baay'een keessan haala kanaan umurii fixaa jirtu. Umuriin keessan garuu hin mul'atu. Umurii hunda keenya hin mul'atu. Garuu umuriin keenya doonbeekiin nurra darbee wanti hundi nurra darbee carraa dhabne itti dhiibne yookaan maallaqa hin qabnu yookaan hojjennee qabeenya hin godhannu yookaan heerumnee ilmoo hin godhannu waa lama dhabne bakka umurii teenya oduma biyya arabaa ni hojjenna. Waggaa 2 ni hojjenna ni galla ji'a 2 ji'a 3 teenyee ni deebinaa jechuudha. Yeroo kana hoo jalqaba irratti biyya jijjiiruun akkasumas mana jijjiiruun namoonni tokko beekumsa yookaan immoo bakka akka waan wayii ta'uuf ilaaluu jechuudha. Waan wayii argatanii akka investiraa wayiitti garuu biyya jijjiiruun bu'aa tokko hin qabu. Fakkeenyaaf asii ni galta waggaa 2 ni hojjetta bakka amma jirtu kana ni galta yeroo galtu tokko jettee ammas maal goota lammata akka haarawaatitti jalqabdeeti jechuudha biyya arabaa kan dhuftu. Yeroo ammaa kana sanu poroosesiin baay'ee baay'atee jira. Baay'ee ulfaata jechuudha. Isarraa kanaaf immoo dallaala maallaqa kaffaltu suni xiqqaa miti jechuudha. Gizee hundumaa galtee yeroo biyya jijjiirrattu akka haarawaatitti dallaala maallaqa kee gadi naqxee waa hunda maallaqa kee gadi naqxeeti kan biyya arabaatti deebitu jechuudha. Tokkottee duubaa xaraddeeti malee afaan beektaa biyya arabaa hojjette namni siin jedhu hin jiru. Innaa asittis ji'a 6 hojjettee gaafa baatu yookaan madaamni mindaasii kenniti yookaan mindaasii dhoggatama mana biraa jijjiirta. Mana biraallee ji'a 6 hojjetta ni baata. Gaafa immoo baatee immoo ba'uu baratte immoo ba'isi godha jechuudha. Kanaaf asumarraa warroonni amma as turtanis qalbii keechaan akka jijjiirrattan warroonni immoo iyyuu haarawaa dhuftan viidiyoo kanarraa barumsa guddaa akka argattan siniin jechuufan viidiyoo kanan sinii qabadhee dhufee gara keessanii. Insa jalqabaa irratti mana jijjiirrachuun biyya jijjiirrachuun umurii namarraa fixa malee waa takkas hin fayyadu. Dhugumatti ani dubartii cimtuudha ogeettiidha gaafa nasii galallee dubartii cimtuu ogeettii ta'een
of arguun qaba jettanii gaafa hojjettanii manuma amma jirtan kanatti dalagaanis yaa ulfaatu madaamni ciqiciqii haa qabaatu wanni fi haa galu jechuudha. Cimina kee gaafa sana argita jechuudha. Gaafa mana sanitti gadi jettee hojjette kan hojjette kanammoo abbuma argitetti ergite obboleecha koo haadha koo abbaa koo osoo hin taane maatillee kan gargaartu gargaarte tamaniidhaan obboleessi nama of danda'aadha. Nama gargaarsa kee jalatti buluu miti. Gaafa obboleessa kee gargaarsa barsiifte obboleessi kee gargaarsa kee eeggata malee hojjechuu hin barbaadu jechuudha. Kanaaf inni nama akka keetiiti nama umuriidhaan xiqqaadha daa'ima nama hojjetachuu danda'u waan ta'eef dirqama godhee hojjetachuu qaba. Asteechi obboleessa kee obboleettii kee gargaaruun sirraa hin jiru jechuudha. Ofii kee mataa kee jireenya kee yoo gargaarte ati ogeetti cimtuudha. Biyya Arabaa ta'anii nama gargaaruun bu'aa tokko hin qabu. Indoom yoo akka kiyyaa jechuudha biyya Arabaatti hojjettee maallaqa walitti qabattee dubartii ogeetti maallaqa walitti qabattee asii biyya galtee hojii wayii bantee hojii san hojjechaa yeroodhaan kan ishiiti kan keeti gola ormaa keessaa garbummaa keessaa erga baateen boodatti yoo namallee gargaarte waa takka hin miidhamtu jechuudha. Hojii hojjechaa jirta kan hojjettu san immoo hojii haarawallee uumuuf yaaddaa waan ta'eef garuu gola ormaatti kallattii takka qofaan maallaqa argattu kana itti beettee hin fayyadamne taanan itti beettee hin qabanne taanan asteecheetuma biyya Arabaati 30,000 40,000 birrii guddaa isinitti fakkaatina kan 60,000 malee dhibballee nyaattanii jirtu ijoolleen ala hojjeta sa'aatii kanatti ijoolleen koontiraataa garuu birrii olaanaa kan jedhan 50,000 gadaanaa kan jedhan 30,000 jechuudha yeroo kana kan argachaa jirrani. Birriin kun guddaa isinitti fakkaatidhaan baatiidhaan aganatti argachuun guddaa isinitti fakkaatidha. Baati Itoophiyaatti asii galtee maallaqa kana baati maallaqa waggaa tokko waggaa lama harkatti qabattee galtee hojii wayii dalagaa wayii kallattii garagaraatiin odoo hojjettee kallattii garagaraatiin maallaqa 30,000 50,000 miti 100,000 sanii olillee galchuu dandeecha baatii tokkotti. Yoo maal ta'e yoo dubartii ogeetti taate maal irratti akka bobbaatu maal hojjechuu akka qabdu gaafa ofitti amante jechuudha. Sanii miti immoo biyya Arabaati gaafa galtummoo galee tanan deebi'a jecha jedhu of keessaa balleessuu qabda. Amma ijoollee baay'ee wanni miidhaa jiru galeen deebi'a jechu jedhu kuni bakka silaa galeen sigdatitti deebuun koo hin oolu jedhanii kan harkaa qaban sanillee firfirsanii qabannaa hin beekanii waanuman taanetti bobba'anii firfirsanii kaaniif kennanii deebi'anii biyyuma Arabaatitti deebu. Biyya Arabaa kana yookaan biiroo wayii keessaa miti kan hojjettan koompitera wayitii miti kan dhadhooftanii too jiraachaa jirtan kan hojjetamaa jiru kushiinaa madaamii keessa kan hojjetamaa jiru biradistii madaamii dhiquudha kan hojjetamu shintibeetii madaamii dhiquudha. Arabaan arrafamu xiqqaan ijajamu guddaan ijajamu waan kana hunda of keessaa qabaa jechuudha. Isa kana jala ba'uuf immoo yoo ofitti amantee jabaatte biyya Arabaa manuma amma jalqaba tokko jettee biyyaa baate kana waggaa 3 hojjedhu 4 6 haga 8 illee hojjedhu rakkoon qabu. Waggaa aga fedhan biyya Arabaa tura waggaa 8 yoo ol darban biyya Arabaatti shamu malee hin galan dhugaatinitti hima. Kanaafuu jechuudha isa kana maallaqa waggaa 6 yoo hojjette maallaqa waggaa takkaa bichaadha kan seera dhala yoo balleessullee yaadde jechuudha. Maallaqni waggaa 5 harka kee keessa ba'uun qabu. Qabattee biyyatti galtee ittiin fayyadamuu qabda. Nama taammaanyii qabaattee lafa bittee mana yoo ijaarte dirqama fooqee akka mana Arabaa kana ijaaruu qabdu jechuudha. Isiniif galee waan haqimii kee waan humni kee si danda'u ijaarte kaawwan maallaqa kee harkatti qabattee galtee manuma san keessa teechee hojjechaa immoo mana kee bareeffachaa itti dabalachaa ijaarrachaa deemta malee garbummaa jala teechee odoo jireenyaa hin ooffatiin odoo jireenya hin jiraatin gola ormaatitti jiruu kee fixattee gaafa galte dullettii biyya Arabaa sin jedhu wofiin hin jiru jechuudha. Amma isheentu wofii dhabdee nama ishii fuudhuun qabdu umuriin ishiirraa deemee jira maallaqa hin qabdu qabeenya hin qabdu heerumtee abbaa manaa hin qabdu ilmoo hin qabdu amma wama dhaba jechuudha. Bakka wama dhaba biyya ormaatitti deebitee dhufte jechuudha. Namni waggaa 18 biyya Arabaa hojjete deebee biyya Arabaatitti deebi'uu jechuun baay'ee ulfaata. Ijoollee keenya isinillee har'a yoo ofin ilaalle ani eenyudha jettanii warroonni amma sa'aatii kanan viidiyoo kana dhaggeeffachaa jirtan hojiirra jirtanii ani eenyudha jedhaati mataa keessaan of gaafadhaa jechuudha. Deebii ni argattu. Onlaayinii irraan dhiira jaalanne jettanii maallaqa keessan abbuma argitanitti hin ergina. Maallaqa keessan farkaa hin baasina. Qabannaa maallaqaatti baraasin jechuun asumarraan affeerraa kooti yoo qabannaa maallaqaatti hin barre maallaqni si harkan teechuu boru garbummaa namaa jala teechaa jechuudha. Ani viidiyoo kiyyaarraa ammoo asumarraan nan goolaba. Turtiin wajjin gootanii ulfaadhaa galatooma. Mana kana laayik sheer sabiskiraayib gochuudhaan nu jajjabeessaa isin jechuun asumarraan affeerraa kooti. Egaa shamarran keenya of ilaalaa gaafii of gaafadhaa deebii ni argattu isin jedha.